Aboo, har'a hirriibaatu na ajjeese. Sa'aatiin sa'a meeqa boo? Nama meeqaa dhufee business na dabarse. Warra ulaa kana dura dhufanii namni hundisi. Sa'aan ta'an dhufanii hirriiba rukutan sa'a. Maali dhiirummaa? Eessan deemuu qaba? Aboo, dhiisee. Illee dhiqadhu irraa, dhiisee irraa. Abba, maa akkam? Wayyaadha. Maaltu dhukkube? Suuta, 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 suuta ta'a. Hai, hai. Maali? Ajjiba jechuun. Abba, maaltu sin dhukkubaa? Dhaabba, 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 dhaabba. Dhaabba, dhaabba, abba, abba. Hai, asi. Asi. Oh. Dhukkuba kee argeen jira, abba. Abba, dhukkuba kee argeen jira. Laal, dhukkubni kan kee. Dhukkubni kee jawaa. Moobaayila. Moobaayilaati. Yeroo hedduu moobaayilaan haasawuu guddiftana fakkaata. Mobaayila jette? Eh. Mobaayila. Haya. Yeroo hedduu moobaayilaan haasawuu natti guddifte fakkaata. Baasaa mee ofirraa baasaa. Maal? Baasaa, baasaa ofirraa. Tana moo? Laa, kana baasi, baasi. Kana dhiisi, dhiisi. Maaltu baasan? Dhiisi, isuma kanaan hin jira, dhiisi. Laa ilaaha illallah. Abbaa, baasaa ofirraa, nama guddaadha ta'e. Dhiisi, isa kanaan hin jira. Maal? Yaabo. Kan nurraa baasi. Nama guddummaan qabdu. Esken. Akka itti baran dhiisanii akka baraa jala deeman Achi jedha. haa ifa, abbaa, achi haa ifa. Mee kun waan haasa'u fi ta'ii soddaan hin beeku, maal ta'e inni, maal ta'e? Inni kun hedduu jawaan girgirii godha. Haa. Sanumarraa kaasee ati qaama mudhii hunda addaan kutee hunduma humnatti qabee waggaa gattaa lafaa kan tolchu. Eessa fa'aa dhabee? Bishaan dhaabiti. Bishaan dhaabiti. Abbaa, dhaabbu, mucaa labaarne sii taa'e dandeetti. Mee eessa fa'aa dhukkuba inni? Laa, humna qabe lafaa kan tolu asitti ni qabee jilba kanatti ammas as muuta na qabee lafaa kan tolu. Tana dhukkubni isaa jawaala kana, mobaayila. Jawaala bira. Mobaayila biraa lafa kaayee, abbaa. Dhiisi, dhiisi mobaayila. Dhiisi, abbaa, dhiisi. Dhiisi, dhiisi. Akka baraatti Dhiisi, baratan. baasi. Akka itti baratan dhiisaniiti. Akka baraatti deeman jedhee ilma kiyya. Ati ijoolleedha. Humaan beeytu. Akka rabbiitiin Ayyee beeytu. egaa. Akkuma isa kanaatti. Marfee feetaa? Marfee akkamii takkaa marfee dirate? Diranne diriire marfallee. Marfee, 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 marfeetti. Marfeen maali? Marfee limmoo jechuun limmoo. Immoo. Ee, hedduu keessa nama waraana sana. Ee, ijoolleen zabanaatiin isin bar. Diimeechi. Achi qabi. Maal? Baasii kana addaan. Kanama. Maaluma ati kolkoleen ati garta. Dhiisi, nama dhiisi. Akkana Laa gochuun. hawla wala inna billahi al-aziim. Mee doktor, as deebitu malaa, mee mana nu hayo manni itti jiru. As deebitu. Laa, kun irraa bahee bar. Irraa bahee amma kun. Kana hunda maallaqa itti guurtetuma namatti haasa'u turte. Kunis irraa bahee. Tokko. Irraa bahee. Dhiisi. Lama. Suuta, suuta, suuta. Sadii. Suuta. Afur. Inni qofaa kan lubbuu kiyya namiti. Shan. Kanallee walumaan akkasumatti. Jaha. Fidi kanas. Harrisa. Torba, jaarsa abaaramaan akkana. Gattaay! Ulee sanaa fidi, abbaa. Gattaay, Ilma gattaay. kan beela ulee sana fidi. Ma dhiisi. Qabi. Rabbi si Isaanii haa jira. baraatu umurii tanaa rabbi. Isaaniin jira bar. Falfala. An amma dhagaye. Dawaa qofa godhee fiduman ifirraa gabbaasa. Afaan akkanaan beekan beekta. Ee, dawaa waliin dawaa. Dawaa qofa godhaa kanam. Marfee takka jireenya amma. Marfee takka, marfee. Abbaa, gattaa ilmoo. Abbaa, achi jee, achi jee, marfee si bira. Asitti jiru gamana jiru. Achi jee. Gamana jiru marfee asitti jiru. Maal kun? Maal kun? Aboo, manguddichoo abaaramaa akkana. Aboo, kana marfee fi isin goonuu fi kiniini walitti guuree bira itti aanarraa bawwasi. Farrisaan takka nama akkanaa umrii jetti amata 28n Musteefaa keessa mana hakimaa keessa dalagu jira, doktorummaa diyyaan beekamee. Badoo baadiyyaa addaarraa dhufe kana farra falfala. Laal qabeessa. Kana kana ni tumtaaf. Hundumaa. Kanas kanaa fi kana sadeen Hundumaa. Kana walirratti tumteeti isaan sadeen barraadaa ni beektaame. Barraadaa akkana kana. Isa kana tokko tokkotti laaqana duraa fi laaqana booda halkan keessa takka ni obaafta. Dawaa kanaa walitti naqxee. Sii galee? Abbaan marxoo ol dachaafate. Abbaa gattaa hin irraa. Gartaa gartaa. Fuudhi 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 nyaata. Kanas Horii kophaadha jiraatee fidee. kanas kanii kana. Dawaa gartaa. Horii kophaadha jiraatee. Obsi abbaa. Horii kophaa Obsi jira. obsi obsi abbaa obsi. Kanas kaniin Wal jiraatiin jiraama. Alhamdulillah. Firii 27 Alhamdulillah. Yeroo inni amma dhibdeen isaa mobaayila waan ta'eef Lafa kaa. yeroo mobaayila An horii abbaa gadhaabbo An horii afaan abbaa gadhaabbo yeroo inni mobaayila lafa fudhatee haloo jeerra firii sadii naan qabdu. Waan biraati osoo. Mobaayila lafaa ol fuudhu irratti Dhukkubni biraan isa jira. Yeroo la hiika. Hiika. Dhaaqu abbaa. Sagalee qalloo wayii Dhaaqu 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 nan beeka dhaaqu. Qaamni kun guutuun baxalaa na ta'e. Ati doktor moonaa doktor. La. Dhukkuba kiyyaan ba'a. Dhaaqu dhaaqu Yaa dhaaqu. ilma Firii kiyya, sadii gisa gahe. Ati gad dhaabbadhu. Reefu sitti ni manni. Sagalee qalloon gurra kana seenne. Eeywa hogga sagalee qalloon dhuftee calaw gurras jette. Kiniin firii torba torbaan calaw itti godhates. Gurratti caloo godha. Gurraa fi afaanillee Gurra haa. bakka laal kini kana afaanumatti firii torba torbaan Haa. sa'a sagalee dhageessarra Haa. liqim goota. As kana kana. Keessa kana. Ee as kitti gaggoota. Sagalee qalloo dhageenyaan caloo afaanis. Kana afaanatti calaw. Haa. Kana ammoo dawaa kana hogga sana Hmm. wullee irraa amma bantaa gaduma ciifta. Haa. Marraa torba torba Haa. dhap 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 marraa torba torba gurra lachuttuuf goota. Gamaa gamatti godha. Ee Kana sinne kasiin baa jala. hatiin na siinee achiin ba'a. Haa, siinee Akka kun asiin hin baane. Sagalee qalloollee yeroo san na keessan teessu Hin jechuudha. teessu. Seente asumaa Ee, asumaa guutu. Torba siin eegee gisee kun asiin gabbaa'e Haa. torba siin deemu. Haa. Akkas gootee Gurra bante jechuudha akkasitti. bante bante gurri. Haa. Kana sana keessa haa. Ni ta'a ni ta'a. Gallakkis. Ati doktora qima. Kanas. Haa. Chiikati. Kanas. Chiikati. Tana Waraanama. dhagarratti sii daaku dhagaa dhagaa hin beektan meeshaa aadaa ta'e dursan. Ee. Hawa qaranii katti qabu qabu godhan itti daafasan. Nan beeka. San irratti sii daakee taraa takka hororee Ee. lammaffaa sallaqee Haa. kanaa fi dawaan Haa. mixmixaan beektan qontoo Akkamitti godha? taraameen walitti tun obboleeyyan isaa Aboo kun an qondoon dhaab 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 tan lamaan walirratti sii daakaa Haa. hogga kana lamee warra sii daake Haa. Kuna. Yeroo dheebottu, yeroo dheebottarra. Hangaleen haadha maamatti taranna. Isii Haadhi maamataa ijoollee kan jedhu. Yeroo dheebottu Haa haadhi maamata hin qabdu. Yeroo sagalee qalloo dheebottee kana karaa sadi sadi dhuyda isii jechuun sadi sadi dhuyda qabadhu qabadhu. Kana immoo kiniin gizee gartee akka garaa si beelee habala lama lama Eessan? afaan Haa. habala lama lama Gogaa afaan isaa, gogaa isaa. Mujarraba kun asli dawaa orjinaala inni Inni maali? isa Ma inni eessarraa dhufe? Jarmanii dhufu kun makaroonaa jedhama makaroonaa. Bakka arruma magaalaa na godhuu hedda haya. Habala lama lamaan nyaatta kanas habala lama lamaan siin qurumsin nu mana qiituma kuchis. Jarman irraa dhufe teessi. Ee Si akkasi. Dhaga dhaga dhaga. Jarman yaanii miti. Ee Isaan erge. Isaan erge. Haa. Isaan erge. Taate taate. Kanas dawaa kanaa fi waa tanaa fi waa meeqa torba moo saddeet isiin kun dawaan kuni Si deemati waraanama. hunda asitti mooyyee kanatti gannayxaniiti. Moo ijoolleen nama kan namti. Hundi sii kan tokko seeraan ana jechuun doktora aslii waan ta'eef orijinaalaa waan takka namni kun akkuma naaf fayyadu. Haa. Maal fuudhuu deemte maal? Maal ta'e? Eega. Doktora Bakka jira. an deemu seeraan Doktora jira kan jeeti bara. kana Haa. dawaa kanaa fi Haa. dawaa kana Inni kun haa jimaa keessa keessan jira. dhaab dhaab dawaa kana Haa. zeeta tanatti naqeeti Shabba akkas hin jenne. dhaab dhaab ilma hin Akkas hin jenne. dhaab ishee kana dhaab abbaa zeeta tanatti naqeetti itti gootee. Kana maal inni maqaan isaa? Toomaa. Toomaa kanaan Tumte jechuudha. cafayxee walirra baysitee kun moora inni moora. Qalbeeffatu jira, qalbeeffatu jira. Kana irratti moora kanatti naqxeeti zeeta walitti dhawitee kana laal gizee takka takka gizee beekta. Hoggaa jawaala kanaan haasofte. Qaamni kun. Qaamni kun akkana akkana seejjee gartee garaa kun akkana akkana seejjee. Hoggaa san ni beekta laal. Matara danda'a. Bakkuma takkatti cinaa matara naqateeti dhuydee waan hafe immoo fuulan dhiqatta. Fuulatti dibata. Fuulan keessa dhiqatte sagala. Dhaggeeffadhu waan isin. Dhaggeeffadhu fuulan dhiqatte sagaluutti waan qal'oo sagalee walaa jinnii yommuu marte waswaasa khallaas ay labbatis khudi si bira. Amma dawaa waa lama qofaa qabdi amma dawaa. Habaa mansuuraa kan jechuudha. Habaatu mansuura kanaati tana lameen akkam goota. Ishiin tun sadeen gosa takka dhaggeeffadhu la waan hunda dalage kana hunda waraqaa si barreessite qabadhu kanas. Inni hoggaa haasofitee mataa si dhukkube inni kanii mataa ta'e baanadool jedhaniin baanadool. Kanas bakkuma takkatti firii saddeettanu bakkuma takkatti nyaata guyyaa tokko qofa inni. Kun guyyaa tokko qofa. Barreessi barreessi. Hunda si hin barreessu jedhe. Barreessi. Kun ammoo qulfiin hoodhu qabadhu kanas. Mataa gurra. Tana Tun ta gurraati. gurra yeroon haasee irraa ba'e inni qollo. Ni qollofte. Sammoota inni bana. Akka ta garaa dhufteen seenne. Gurri mirgaa ni qollofamaa kabitaatiin bana. Kan mirgaa kana cinuun beeku kanumatti hin beeku malee. Kabitaa kana cuftee ta mirgaatiin bana. Achi booda sukkaraa fi moora lukkuu kana gartee moora lukkuu jedhanii jira dawaan ammayyaa meeshaan kun hundinuu moora lukkuutii fi shukkar shaayii qimama finiin ambisiliin ambeebaa bakka takkatti Ambeebaa isa jedha. Hunda bakka takkatti walitti naqeeti. Calawu. Calawlaa maal calaw oluma kaaseetuma ganama subii hunda waliin naqxee daayitee matarraa ofitti ganna hixa akkasii amma wanti hundinuu dhumattee jirti. Homaa sirraa namne inshaallah yoon guyyaa tokkoof nama sin haasistuu dhuftaate ganama subii ilma kee fudhattee kana si deebitaa tun waraqaan yoo mana kiyya kanatti anuu kunuun si fayyisa inshaallah si fayyisa yoo asii dadhabdes karaa hospitaala guddaa si dabarsa hospitaala guddaa hospitaala obbo Diquu Dayyaasaa achi si dabarsiti xalaan tuni xalahaa jabeeffadhu ijoolleen ni darbite atumti qabi xalahaa jabeessi atumti jabeessi qabi sanii kun akkasitti amma tattaa xiqqoo teessanii yaatanii. Nyaana nyaana. Horiin kophaa Amma horiin kophaa jira. Horii ati akka ballee horii dubbataa jaarsa farrisaa akka qabu. Jaarsi tokko bichaa horii jira. Akkasi. Nyaana ilma Ayyaa kiyya. abbaa kiyya. Yoo fayyituu baatte ganama deebita. Rakkoon qabu. Boruma ganama siin jedhe. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ammas waa takka si hima. Rakkoon qabu. Ulee mucaa eeggatu. Waa takka sanii si dhaamu. Jaartii jalaa gisa haate. Dhiqadhu. Halas. Dhiqattee akkasitti. Tole. Tole. Achi ol kaanaan. Tole. Nuuma dhiqadhu. Tole tole ilma kiyya. Abbaa hayyee qaba. Tole ilma kiyya. Cabsi. Si boo jaarsu akka kana. Balaa. Rabbii san deebisin kana falfalaa akkam rabbiin asitti walitti qabee naan gubu jira. Warra baadiyyaa rabbiin walitti fidinni tapha kadhatan. Aboo booda wayi warra baadiyyaa wallaalaan.